Haya. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Oh, salaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Dubbadhu gaa. Maayet. Eh. Nambaruma kiyyan dawwalle. Wa alaikum salaam wa rahmatullah wa barakatuh. Nambaruma kiyyan dawwalle kiyya yoo kiyya. Ayyee itti fufi. Si jijjiirame qoonqi. Wa alaikum salaam wa rahmatullah wa barakatuh. Gaaffii qabda ayyee. Maal nama amantii isaa kiristaan mee telefoona gartee afaan telefoona kee afaan jalaa siisiiti nama amantii isaa kiristaanaa maal jette? Nama baay'ee tokko amantii isaa kiristaanaa. Ayyee. Amma yeroo kana haasofamee ani qabrii isaa kana dhaqeetti awwaalee qabrii isaa kana dhaqeetti. Awwa haasawni kee adda namaan ba'u. Haasawni kee adda namaan ba'u. Mee moobaayil wanni jalaa siisi. Amma gorsiise siise namni dhaga'amu. Amma xiqqoo wayyaadha. Saahiba kee ka kaafira saahiba kiyya ka kaafiraa eegu jirta. Qabrii isaa kana dhaqee awwaalee. Amantiin keenya islaamaa sun nama amantii isaa kiristaanaa kana dhaqaa awwaalaa haraam yoo maal qabu akkam. Oo amma ati Nama kaafira dhaqee geessamee awwaalu. Ati magaa bareeddu gaafii bareeddu ati magaafiin ta'e saahibni kiyya ka kiristaanaa kun ni du'e dhaqeetiin qabrii isaa qabrii dhaqeetiin awwaalee tanaafuu shari'aan islaamaa qabrii dhaqanii awwaaluun tun ni jirtiidha. Akkasii gaafiin ta'e. Haraami dhorka dhaquun qabdu. Ati ma dhaqeetiin awwaalee jirta dhaquun qabdu. Akkamitti dhaquun qabne ragaan maaltu jira? Maaltu haraam godhe akkasi tanaan sii deebisaa jechuudha. Rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi adeerri isaa Abi Xaalib adeera isaa ta'uu ni beektaami? Abaa Xaalibiin. Akkas akkas. Abaa Xaalib adeera rasuulaati salawaatu rabbi islaamu alayhi. Abaa Xaalib jechuun nama rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi hedduu takka gargaare daawaa irratti. Kaafira isa cinqu cufarraa dhorke garuu itti namanne inni nama isa tuqu hayeen jiru. Ilma kiyya jeeif jalaan deema jalaan deemuu ture. Eegani nabiyyii teellee itti namanne walaakin immoo nama isa daawaa dhorku akka malee irraa dhorka. Eenyu Abi Xaalib shafa'aallee fuudhee gartee shafa'aa isaa jahannam walakkaa irraa baasee dhamala gartee miila isaa lameen irra dhamala tokko tokko kaa'ee sammuun falak ibidda jahannam keessaa baasee jechuudha rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Immoo guutuutti ibidda keessaa baasuu danda'e hin dandeenye. Duuba gaa wayita Abi Xaalib du'u Ali ibn Abi Xaalib abbaa isaati. Ali ibn Abi Xaalib Abi Xaalib abbaa Aliyyiti. Kana duuba aboo abbaan kee kaafiraa san du'e deema waalii jeen. Ergamaan rabbii qabrii isin dheeyne wala gartee waa takka. Ali ibn Abi Xaalib dhaqee awwaalee gizeenii dhufe qaama dhiqadhu jeeni dhiqate. Rasuula Islaamii qabrii adeera isaan dheeyne maaliif dhorka? Shari'atti jechuudha. Mamnu'a akkas namni Islaamaa qabrii nama kaafiraa hin dhaqu. Abbaa kee kaafiraa yoo ta'e abbaan kaafira yoo ta'e deemee abbaa awwaalee gala. Abbaa awwaalee gala. Kana achitti qabrii kaafiraa dhaquun haraame shari'a Islaamaatti. Qabrii nama kaafiraa. Afoosha jaanii gartee afooshaadha akkana saahibaa maaliin daleetu kun jufti. Afooshaa kaafiraa eesh baaxilullaa aslaloo. Ayyee. Ati immoo odoon beeyne dheeyitee ammarraa kaaftee dhiisu. Yaa Rabbi naa dhiisettee rabbiin siif dhiisaa itti dhaquu dhabuuli. Amma si galeemi? Anta jaahilun bila ahkaam jechuudha. Akkas. Galatu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallah. Ayyee. Salaamu alaikum. Waalaikum. Ayyee. Gaafadhu. Hello, waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Aya. Macam siapa lagi ani? Fayyaa alhamdulillah. Gaya rabbi guyyaa yeroo gosa bishaan jiru. Aamin walumaanuu. Gaafiin qaba gaafiin kee maal ta'e beekaa? Ah. Ani ummaa kiyyaatu jira abbaan biyya anaatti qonna kaadiyee maal biyya biraa itti heerumte nama san wajjin yeroo addaan bahanii addaan turanii bifa sadii akkana hiikee niqaan qabdu yeroo isaan niqaan sheekni niqaan deebifachuu uumaan niqaan keessanii je'anii namni biraa niqaan keessanii deebi'anii walitti deebisanii achi booda ol deebi'anii ilmoo tokko irraa dhaban. Kana guddaan amma gaafiin ati gaafii allee itti himee ammaan kiyya wanni kun gaarii hin jennaan na jijjiirri hin qabne eegina ta'e nama guddaan an jettu kana irraa oofee maal naan jetti hajjii nageessii naan jetti amma kan dhufu kana. Saniin ani hajjiin kiyyoo naa dhaqii geesse akkamiin akkamiin laalamti. Jechuun akkamitti walii kanii akkamiin walitti deebi'an isaan? Walii kanii tarii ta'e biyya dheeraa. Namichi nuti gaafa ijoollee hin beeknu. Tarii ta'e biyya sheeka tokko jira biyya keenya. Na dhageeffadhu. Obsi obsi. Tara sadii akkaataa inni itti hiikanii beektaa? Himuu ni dandeessaa? Karaa sadii hangaafni ijoollee egaa karaa sadii akkatti hojii isii gaafadhee isinatti himtu. Seesee gargar bahanii immoo sadii gartee rajaa mitiin addaan turanii walitti deebi'anii lama deebisee ammaas wal ta'anii gargar deemanii addaan fagaatanii ammaas wal ta'anii ammallee wal deebi'anii niqaa wal godhanne jedhanii niqaan isaanii gisee kan ta'e irratti tarii bitimaa ni qayyuu sheeka godhatanii niqaa wal godhachuu sheekan gaafatu niqaan keessanii jiru jeen dhumee jira inni kalaa jiru gartee nama biraa hin ta'e jiru malee namicha kana deemuu hin dandeessu yommuu gaddiitu hojii jireenya hin gaafatan ammaa xiyyaan keessicha wanti ijoolleedha. Yeroo ammaan gurbaa tokko kan biraa tokko jiru kan warra jireenyaa isaa warra diinii kan xiqqashu diinii qabu ma jedhanii amma diinii kusiisan hin qabu inni walii yaamanii mukaan jiraa waan kan jedhaman jiru sheekan gurbaa jedhanii walii deebisan. Jiru kan deddeemee seegaa immoo biraa biraa dhahanii hojii biraa cichan. Ani immoo ammoo waan kanatti immoo maatiyyaa wanti kun gaarii miti yeroo hojii jalqabbii waan kanaa dubbattee jirti immoo bari jette sheekan sanatti maqaan keessan jiru hin jenne kan biraatu waan inni beekaa isaa hin deebiseen hin jettee hin jiraa jirti. Ay amma ati amma hajjiin hin geessaadha amma ati. Ani wanni isaan maas raadhiisee amma sun dhiisee hin jira. Wanni guddoo amma haliiwwan hajjiidha amma ati achi jenna beeksuma hin ani faaya isin geessan jeen. Amma waan hajjii kan geessa kan jiru marra ni jirti ayi dhiisee nama jiru ta'e jira. Ana karaa kiyyaan bishaan maallaqa jiraatee jiru. Sirran jirtu lakki. Wanni irratti kitaabonni jirti. San rabbiin isiin gaafata ati uummata hajjii geessuu ni dandeessa. Garuu akkamiin geessitare obboleessa keetii hojii yookaan ilma siitii hojii geessita. Wanti obboleessa illee hin qabu obboleessa biyya kan irraa xiqqaadha. Namichi kun ammoo biyya hara biyya maallaqa irraa fuudhee geessuu hin barbaadu. Biyya akka miree qophatti. Maal jette? Isin amma abbaa mana kee kan isin amma jirtu hin abbaa mana kee hin jira malee. Isa kanarraa gatii kafalee wajjin oofuu hin barbaadu. Akkas. Isin qofaan geessuu danda'an isheen. Sirri si qofa inni yoo fedhe baafatu. Kan naan amma kamiifuu obboleessa deemuu illee hin qabdu kophaa isiitti akka miree isin deemuu dandeessi. Hin ta'u hin ta'u hin ta'u hin ta'u. Hin ta'u miree. Hin ta'u. Amma isin nageessu qabdaan hanti ta'an godhu kan nageessu qabdaan hanti ta'an haala hin gaafa haala biyyaa hundi waan hin qabne. Taate ayyee inshaallah. Ayyee qaba. Alayhi salaam. Aya. Hello. Hello. Aye. Hello. Salam alaikum sida gaya wati fufu. Hello. Gaafii qaba shee. Gaafadhu ayyee. Liveichi jiru cufi mee liveii si bira jiru cufi dubbadhu. Gaafadhu. Soomana keessa hoolaa tumuun akkamii jette? Yoo inni si jinqee numa tumta kaa. Ijoollattoonni goriin gaa miskiinan tumini beeyladaa duraan dursee beeyladaa cafaquun hin jirtu. Beeyladaa tumuun hin jirtu. Egaa soomana keessa hoolaa tumuun akkamii jette? No, soomana keessaas soomana alaas nama block hin godhan. Nama block hin godhan. Nama gartee baalagee waa nama janajjanuu dhufu yoo taate block godhisan. Akkas firraa ariita. Aya, warri wannidha. Timeii isaa dhumuu jirti. Warri telefoona warra imootiif banna daqiiqaa hanga 21 mas. Salaamu alaikum. Hello. Oh. Waalaikum salaam warahmatullahi. Aya. Kamse. Nagaa. Ya keessani. Jirra, alhamdulillah. Eka gaaffii tokko nama. Aye. Taraawii masgida isaan ishaa salaatanii taraawii irratti nagalee. Isaanii ishaa'ii salaate taraawii irra dhayita. Ee, taraawii irratti nagalee ishaan salaanne. Taraawii rakaa meeqaffaa irratti dhayita? Rakuma tokkoffaa. Walaa egaa lama sadii salaatanii jiranii. Maal salaatanii? Taraawii. Rakaa meeqa salaatanii siin jee Ishaan meeqa? salaatanii taraawii salaatu. Ee. Taraawii tan rakuma duraa irra dhayitee isin jechu jira bara waan isin jedhu dhageessu. Taraawii duraa irratti nagalee. Meeqa irra dhayite? Taraawii lama akka salaataniidha. Maayit lammaffaa Rakaa lama. Rakaa lamataa irra jiranii? Ee lama. Ee, ishaan salaannanii ishaa kophaatti salaateen taraawii sana. Yaa'oo darbanii mee tasaa tana deebisne inshallah nin deebisaaf. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Ayyee, gaafadhu gafe. Seeraanaarin. Zaida gaaffii takka kalee duraan dursee bakkatti isin geessu mana. Ayyee. Kalee gaaffii takka Osmaan dhiifi teessan hordofu lukkuu maashinaan qalamtu tun hundinuu haraami jettan asirii liitii asirii lakka. Ayyee. Diba akkamin laalamtiree nuti ofii biyyoota baqaa kana keessa jiru faana akkuma walii galaa takkaa mana qalanneen feenu kana maashinaa kanatti qalaa irraa binna. Maashinaa duuba wayi maaltu halaal godhere maashinaa qala. Bismillah hin eenyu qale. Kalee liifii teessan irratti akka waan mucaan tokko gaafannaan haraami jettee inni fokaatee. Beekama bakti. Bakti wanni maashinaan qalame bakti. Maashinni fuudhee yoo mataarraa darba. Wayi kana qala. Baktiidha. Eh. Kaniifuu akkami haraam jechuudha. Silaa maaliree halaali jira. Hangam dura haraam nyaachaa jirree jirattu nu haasoftaruuf ganaa irraa dhiifnaa. Akkas yoo lukkuu nyaanne wayii duuta. Laa lukkuu. Lukkuu dhiifnee ni jiraanna. Lukkuun ni jiraachuuf yaa kan. Akkas. Ayyee jazaakallah khairan. Waan jedhu namni tokko yoo taraawii isaanii taraawii salaatu jiru ishaayii salaatanii taraawii irratti yoo dhufte feetu taraawii rakaa duraa ta'ii feetu rakaa lamadaa ta'ii ishaayii ta'e kopha salaattee taraawii hojii salaattamoo moo isaanuma hojii taraawii ishaayii hidhatta isaanii hojii taraawii ishaayii taraawii isaan salaatan ishaayiitti hidhachuu dandeessa amma imoon isinii bana daqiiqaa hanga hafte kana warri telefoona wanni godha ijji hidhachuu dandeessa yoo isaan rakaan takka si dabre ishaayii taraawii rakaan tokko si dabre rakaa lamadaa irratti yoo dheeyte rakaa lamadaa irratti yoo dheeyte lammaffaa hojii salaattaa ati gidee ol kaatu siif lammaffaadha akka salaattaa jechuu ishaayii eega ishaayii salaatte booda taraawii wajjin salaatta waliigalleemi akkas inshallah tokkollee waan jiru soomana keessa dhunguun akkamii jaa amma dhufee beektaa kun amma dhufe reefu gizee nuti gartee waa'ee dhunguu irraa haasofnu hin jiru viidiyoo gama duraa irraa dhaggeeffadhu ammuma reefu irraa dubbanne si galee akkasi taakka tokkoosa maal jedhe irraanfadhee amma firraa warra himootiifin daqiiqaa waa xiqqoo banee booda dhaabna inshaallah. Abdi taayimiin teessan dhumte warri telefoona daarekti taayimiin teessan dhumte warri himoo silaa'uu dheereessan mee wanni isaanii hin dandeenye. Awa lukkuu kanatti nyaatinaati. Aya. Dubara gaaffii baay'ee si rakkifte. Seeni gaa imoon gaafadhu ammaa daarektiin gaafadhu yoo beeyne siif deebifna yoon beeynes itti barbaannee siif hinna. Akkasii jara keenya maal jette foon lukkuu wayyamoo foon maal jette?